dhaabbatanii footoo salfii ka'uun rakkoo namarraan dhaqqabuu danda'a. Keessaafuu yeroo san keessatti yoo of eeggannoon godhin. Tunis seenaa yeroo salfii ka'an tan argamte biyya Hindii keessatti. Gurbaan tokko viidiyoo haasaa ture yeroo baaburri duuba isaatiin dhufaa jiru. Yeroo sanitti kan sagaleen akeekkachiisaa itti iyyitu saahibban isaarra. Mucaan itti fufe hojii isaa isaan waliinis hin dubbanne inuma. Seeqaa harka isaa diriirse. Inni hin to'anne akka gaaritti fageenya isaa fi baabura jidduu jiru. Duuba dubbiin akkuma isin gartan baaburri dhawee asiillee madeesse. Viidiyoon tunilleen hedduu sooshaal miidiyaa irra deemte. Ammoo gurbaan humaan taane yeruma sanitti gama hospitaala naannawa san jiru dafanii isa geessan jiruu isaa dhaqqabuuf. Garuu hedduu miidhame gama mataa kana harkilleen hangi tokko. Dhiifamaa wajji daawwattoota keenya kabajamoo footoo salfii teessan akkan goone tan gama rakkoo keessa isin galchitu. Viidiyoo tanas sheer godhaa nama beeytan hunda biraan gaha akka dogongora kanarraa barataniif. Chaanaala keenyas Naa Iftiyoo YouTube gubbarratti subscribe godhaa. Jazaakum.